Yani wagan rufe sir baragada ambuye namabuti sukamnada Yani wagan rufe sir baragada ambuye namabuti sukamnada kun kan naga kan gammachu fi kan badadina sini fatau sini janna gammada shorra ega ayyanni qille idila dunya ratti bakka garagaratti kabajama ture kan biye kenya mo guya harra kana kabajamu daf qopof ne jirra ayyanni akam ture mati kesani ojin frota kesani ojin tabacha nyacha duga kasin dabarsitan homa shakki tokko in qamdu ega ammo kesumma kenya kan saganta ayyana qille kesumma kabaja artist garma hunde kabajawlan aran gara kanati nasimadda male garumba tokolena bifnet mesha munduma kabatte dufte male shinti konkurimu kuni mandolini jiram mandolin o kanamu argem bekon an gitaru makofa wan tabattu nitti fakkata mandolini sun tabadda kuni mandolini jiramte Oh, sagalen shi baki bareda. Akka tikkenya shi miti. Sirbota abito dureti na gesata. Oh, sirbota abito. Gitara miti sirbi abito kaniti. Gitara jira mandolini kunis kesa jirti. Oh, mega wali na kan rakisa. Me ayanne ga guyana ra ayana baga ayana gesse. Baga ayana kilini. Kesuma ga mada show state wan ufte fi galato misi. Galato mi jam. Ga sakani mote se mandolini me kan yona tabatteo. Ndende. Ayye. TikTok in Bashanana in Mawaluf Facebook in Dubada YouTube Odefanofi Bashananaf Banta WhatsApp Telegram if data dabalata gammachusi flata Ethio Telecom Kofama Adda Media Hwasumma Hir Isagati Hanga Ibbenta Saddita Misadi Telegram if WhatsApp if Fayyadamud Af Kofama Guya GB Tokotuk Ashan Karshi Kutanin Kofama Guya GB Sadi Karshi Shanta Mishanin Kofama Jia GB Shan Karshi Saddita Ma Facebook YouTube if TikTok if Fayyadamud Kofama Guya GB Tokotuk Ashan Karshi Digdaman Kufama guya GB afur, karshi torbatama. Kufama jia GB kunan, karshi ibbalaman. Kufama utakana kara telebir super api obitan, kenna dabalata ibbenta kunan ni ergatu. My Ethio Telin, malatorji sagal sagal tami sagal. Malatorik itchafi, RD chat boti nargatu. Ittim fayyadamtu. Package media hawasa, hundamu kubasa. Ethio Telecom. Adunyang kumbwa ujil manama. Gati da dabbisa Namni lammi rafagate biya sarra godane ogumma fi dandeti ka bunjirenya sajjiji ru tattafat Kama namam yo fagates yadam biya saji Mati ko jechunis wan kaburaire mira jalalatin dirka masabah Eyen bakka kami yujranne dirqama kenya baachu nidande banki oji gamta oromia jijjirama guddaf kan onnate bakka qalbi fi ijikesani tibakotu akkumol sintanin sagaleewun umamaatin fayya fi naga kamire fattan hospitali wali galakirland tajajilu tafayyaun de bakka tokkotti sinif kennuuf qoppaayin jiraje meshale wallan safayya mayyafi specialist tota bibbi kamun kan guute fayya fi dibama kan walitti araars hospitali wali galakirland technology barafana daun yali bakaksani hoddu tokkomale ciracha kale fi hadduftura dukubsata walabani bas najer wallan sadibe kale fi onne akkasuma sinervivi canceri dabalatan dibe wonke so adda adda fi ديبيون مرما اولي والان سلفي تجاجل كليديكو اكسمس والان سبلاتسا والان سغدمي صافي والان سدايمنيف تجاجل جمتشي ساكن كنو هوسبيتال ولي غلا كيرلاند
بكت إيشي تابا يمجتا ما تيفي ول أنصاف أكتلو التجارة مين كوبايس نيجاجرا ميشال إندوسكوبي في كولوسكوبي لابراتوري في باتولوجي أميان أوجي ستة تشمون غوتامي قبل أدداف قتي مدالة وان تجارة لكي كان كن نوسبتاليتش بكت إبمان في ياي سايت برباد تشوف فلتو تأجرا تيسون كينيا داندي أيرت إنا راجر سبتا تجيسو نوك أدباباي أبباغداجنا هوسبتالا وليغلا كيرلاند بكافورة في يكابي سيتبافتن ansi durse yalu ankana akati tabatami me yondende efi gitara tikote ko an endende ofi me wankana wanti ko kana akana tabachu wannan da baje da yaden beko me sambe ko na kenni ti ati tabatu sa bisaveta tikote ko okay kaskuno me sakani mo tenya hasofna tenya sofna ga ayye yani wagan mudu fe sirbaragada ambuye namabuti sukamnada yani wagan mudu fe sirbaragada ambuye namabuti sukamnada garu maunde cheers bagana garuste bagana ganwe digame ega guyana ta guya yanati guya gamachuti guya namni firri matin walarge hasa etabatu ayani kille mu ayano ta kesa ayana baye kabaje mafiya ayana guddada meshati harranu fidde dufte kunmo baye mesha ajaibati aniyu amma sagalen dur agatu rehdusa refun yada chajira baye me shana metetolu kesu maserbota abito serbota duri kanaratti heddu fayedamu garu yero amma kana namni baye ne tu fayedamu nargamu malifi me shichatu cima damo nama tabachu dandawu tinjuru mo malifi me shichi si akagara nargamu lamafamu nami fedisa wokabatille iddo malafa muzika warsi sanitizatu do dadati akagara wan argamu miti mana nama ke sitisi nargat to gitara ste piano nargito kana fi fagol matti namo tamma gitara ce ani yadu namo gitara natti fakka ani gitara jolle natti fakkat eye gitara dai mani fitad way tokka eye mana nama yo mayoro dem tu jolle tu sitti gaggaba made nami gudda la fayunga wa mu ka gitara tinno tiladu ya amo wanna nisha har nisa kan tini jiru kuni lama lama gitarri tokko tokko kanan beku kuni saddeti garu wal walitti jira yero tabata walumatti tabatu mo addadda tabatu wan sa baye nan sa sagale tokko tokko gaba amma lama sa kuni lama yoto male sagale lama fakkata gurra kaysa akuma wan ta basic lady way ndum tokko sakkaya bala bala mate garu gamma katab kin science mesha kan tujeta manan da jfc amma ske sai wanti electrical ojete to konjiru wantati gashite amplifier ti gashite magnifier go tun kabu garu sagalin sa baye gudda sagale baye gudda gale gudda ya ga kuni science ma sanati ojete ni da
biye satti baye bekama meshan kun muzikawon gara mali fawo inatti fakkata mali tin tabatu garu gara kan mali garu gudda wayit inatti fakkata gudda sudani kese kenjiru gara chal udif canada isan udi sajira mujira kas dabawe to kujira e akana kan dabwe gitara kas dabawe tak dabawe insan sudani tin tabatu kun gara istira japani hindi kesatti ee nanna sanatti beekamti banti ya biye china tiro tokko gitara wanaka gitara kan namni dubarti waye tese tabattu kani mali hada didama qabu tokko argentu akkasumatti tani tabatu garu baye wani akkuma kanamma kuni tikko waye fakkatti garu sagalenshe gudda inni sunni sakase ga meshawani gitarri mandolin worri kana fafakkatan wan hada tabata mankan meshaw kun kana tusigamachi saba ina ye amma kuni wanta baye simbe kamneda kesetto amma durmu abtofa jale qabani turan sitimera afan oromo sagale yidallo afan oromo rojitamadi fi waamu namatas gabbe sa muziko te jiramete isani fi baye baye filatamade de yada amma muzika lewa yilli kana rojitu jale qabnerinte wa garuma negati meshawani gitara baye dandesa mandolini kana sin dandesa meshawun brasi kesuma kunimo baye biye kana kesatin tabatamu welstoni amma tabatanis baye ninjuru akamit of bar system meshakana mo manabarum sagalte barat amma riyako to kujira biye handi ti de dufe isachi dufu yero baye wajin shakalla sawjini mahadi ali musa jirama okay I will lisa wala lisa la a fideru fi wajina kuma shakalle icciti mashe barwar badin wan mashe lalle jetta wa mashe lalle akamittimu afan oromo kana fitifaye da mudandenya abito dura kamittim fayeda mani sanji kanjedu ina discussi go ne robai amma sarra kanke idallo makana fujibal fakkatan gitara jual fakkatan din nibayo jeta shakalun jalqabe guya ma turba tokotun gutini sababa gitara tinno yalu fechura tinno progress goden enane nitigamade simabratao okay ani yero mayro ni shakalaga okay ergasi foye facha ergasi foye facha fetani gatin esas qali da jedan kun kan gitara won kan cala eh gatin kana gitara sadifa bitu dan oh gitara sadifa bitu eh wow mi ada kun ega ati meshawun hedus ni dandesa meshati cala ti dandesu fi meshawun go same kan mo dandesa cala amma masenko sbar anjira oh masenko meshada san ya masenko jechu bar badde masenko sasira kirara sin tabat piano sin tabadda okay amma muga gitarist mandolini gitar jira beji gitaris shakala anjira wow ega ati artisti da wallista meshawun muzika kunon tabatta ogesa mesha muzikati dabalatan mo tato state hojjeteerta ogummawon arti kana kesa heddu sa kesa jirta kamtu baye sigamachi za kamin jallatta baye undumtu ga gosa gosa kakkasati namati tulu danda ani kesa kandagamachi su piano of gitara da rika calu garu gitara in fe box gitara ga sababa baye si yo ibsan namis yo qobata tus yo galgalastaw ganamastaw likanistaw box gitar indi ya dubawa asaw dandesa kariya keti akuma riya walina sa anis box gitari ba injalada injalada imbeku garu akati tabatani of shakalti sun dandenye kun sun rakko mata ko gitar indi ane argajuru kun kan gitar ali birrasani kun gitar ali birrameti gitar ali birra manajira ni lidi da okay lead guitar lead guitar fi bass yeah. Isuma nisati intabacha turan echu ni amplifier sa ojin na brajer ya sena nani dage guitar dur ali birrani clubi ke satti okin me bandi ke satti tin tabacha ture barbade akati bitatte da me sena sanutti me akamitti bitachu dandese gita ani sari sinan jirade eros sari sanan boy wora ultra fiti growth at baye ta ture eros amma gurbani asmara du fitokko ali birra fa ojin tabature weli sachi maida mana galgalat ta night club achi sarisa najira alini sachi tabata gurban kuni sirtran kuni sachi tabata garu minni manisa sarisu mada manum ti jirenya sai jirenya sai ni sirtra kun aliyo jimbayi sai wadasan bicu
amma ijoollee mana sanaan beekanatu saaris ollaa obbolaa kootiidhaan isa cuman jiraadha. Amma isaan immoo fedhii muuziqaaf qabu kana hin argu yeroo baay'ee gitaarasi namoota muuziqaa hojii yeroo hin deemu waan arganii fi waan akkasii nu bira jiraa jedhan. Amma na fuudhee gurbaan biiroo dhufee na fuudhee deema. Gola bayitaa karuma akkasii manuma safara geessaadha safarisa. Deemnee seennee gola keessa lafa muqaqaan akkasitti baay'ate waan amantaan keessa diraamiin fannifamee inni kaan achi keessa suuqamee inni kaan fannifamee jira. Amma achi keessaa gitaara kana lamaaniif ampilifayarii wal bira jirti. Dulloomeera ligidaayera barreensaa hin hojjetani garuu seenaamaaf malee. Innaa fuudhee gaafa ammoo jaartiin ni taa'u. Haati mucaa sanaa jechuudha seertiraa sanaa. Wayyoo lijee gitaara yemaan innaan yaa alii jedhan jaartiin. Lijee aliidhaan. Innaa natti tolee achumaan isaan bira taa'ee gurbaanis guddaadha ni na fuudhee dhaqee inni eertiraan sun du'eera. Armee isaadha kan jiru fira isaadha gurbaan inni fuudhee dhaqee takka isaanii wajjin haasa'ee as Zambezik kilabiidha. Achi taphatu turani achi seenaa isaa gaafannaan yeroo sana biiraa achuma saantima torbaan dhugu. Aliin fa'aa achi dhufanii taphataniiti yeroo sa'aatiin isaanii ga'u gara kilabiitti galu jechuudha. Kana seenaa kana baay'ee natti himanii. Meeshaa kana egaa guyyaa al tokko tokko fidanii achi kaa'u. Ammatuma muuziqaan meeshaan sun hundumtuu achi jiru gidduutti sababa adda addaatiin baandiin isin dhaabbate naayit kilamee isin dhaabbate yeroon isa kan taane jalaa ta'e yaa ba'an isaanis. Amma egaa gitaarri sun hundumtuu gola sana keessa taa'e. Baay'ee nama jaalladha. Qaqaan irraa urguufnee xaragnee amma ta'e iyyuu jechuudha. Fuudhee hin galee jechuudha saantima hin taane gurbaa wajjin. Kanaaf amma akkuma muuziyeemitti waan aliin harkaan ittiin taphachaa ture sana waan itti fayyadamaa ture sana waggaa 60-70 dura natti fakkaata. Ammas waggaa 50 dura ta'a. Fuudhee hin galee jechuudha. Egaa amma yeroo dhiyootti muuziyeemiin Dooktara Kabajaa Alii Birraa hundaa'uuf deema. Tarii muuziyeemii sana fa'aa keessa kaa'uu dandeessa. Ammas kunis aliidhumaaf haa ta'u alii hundi itti taa'amuuf malee. Seenaan isaa garuu kan uummata keenyaati. Alii Birraa muuziqaa itti himteettaa waan kana. Argee itti mee goosuma illee ampilifayarii sanatti himnaan yaadate in iyye. Dhuguma jettaa naan jedha. Alii na bira jira liidii beeziin ampilifayarii isaa wajjin hin jedheen. Innaa yeroo waggaa 50 faasa kabajamuuf ture inni yaadatu. Yeroo sana ture achi saan filaawariitti argina. Achi masqal filaawar. Achitti arginu. Itti meennaan baay'ee dinqisiifatee bakka yeroo ayyaana kana booddee fideensi agarsiisa. Ittiin jedhee baay'ee gammadee jiraachuumti isaayyuu waa tokko ataa waa daraa daraa na jedhu. Baay'ee namatti tola. Ati dinqisiifata Alii Birraatiis. Gitaaras jaalala isaati. Sababni maaliidha garuu hundumtuu deemuun sababa. Garuma kanatti deemuun keenya. Mee wallee Alii Birraa keessaa immoo kan gitaaraan baay'ee jaallattu tokko yookiin maandoliiniidhaan kamiin nutti agarsiisuu dandeessa? Mee gitaaraan xinnoo yaallu? Hayyee. Itti bubuutee kan fasilatti fakkaata. Shururu yaa mutu
walay baye namni hedduun jaalatu akka kanatti gitaaraan immoo yeroo ta'u ani miira addannatti dhagaama gitaaraa fi miira addaawaanan qabuuf jechu bakka qalbii fi ijjikeessanitti boqotu akkuma ol sintaniin sagaleewwan umamaatiin fayyaa fi nagaa kan miireffattan hospitaalli waliigalaa Kirland tajaajiloota fayyaa hunda bakka tokkotti siniif kennuuf qophaa'in jira jedha meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa fi ispeeshaalistoota bebbeekamuun kan guute fayyaa fi dhibamaa kan walitti araarsu hospitaalli waliigalaa Kirland teeknoolojii baraafaana dha'uun yaalii baqaqsanii hodhuu tokko malee cirracha kalee fi hadhooftuurraa dhukkubsataa walabanii baasna jedha wal'aansa dhibee kalee fi onnee akkasumas narviivi kaanserii dabalataan dhibeewwan keessoo adda addaa fi dhibeewwan mormaa olii wal'aansa lafee tajaajila kalee dhiquu akkasumas wal'aansa balaatasaa wal'aansa gadameessaa fi wal'aansa daa'immaniif tajaajila gammachiisaa kan kennu hospitaalli waliigalaa Kirland bakka ciisichaa baay'ee mijataa maatii fi wal'aansisaaf akka tolutti ijaarameen qophaa'es ni eegaa jira meeshaalee endooskooppii fi kooloskooppii laaboraatoorii fi paatoloojii ammayyaan ogeessota ciccimoon guutame dhaabbilee adda addaaf gatii madaalawwaan tajaajila liqii kan kennu hospitaalichi bakka dhibamaan fayyaa isaa itti barbaaddachuuf filatu ta'ee jira teessoon keenya daandii ayyar xeenaarraa gara sabbataatti geessu nook addabaabaayii abbaa gadaa cina hospitaala waliigalaa Kirland bakka hafuura fayya qabeessa itti baafattan Mira gammachuuti hodo hin bayin yaaddo malee bohaartin tooftaa salphaa bittaa bobaatti raawwattan gosa bilbilaa kan hin filan koppee iibir ragaalee barbaachisoo galchuu ogeeyyii buufata bobaaf dhiisaa kan isin irraa eegamu mirkaneessituu kafaltii isinii ergamu irratti hanga maallaqa heerame sirrii ta'uusaa erga hubattaniin booda lakkoofsa icciitii galchuun kafaltii mirkaneessuu qofa. Play Store yookaan App Store buufachuun app galmaa bobaa guuttachuun koppee iibirriin baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan oonnaati. TikTokiin bashannanaa dhimma ooluuf Facebookiin dubbadha YouTubeen odeeffannoo fi bashannanaaf banta WhatsAppii Telegiraamiif daataa dabalataa gammachuu siif laata Itiyoo Telekoom kuufama addaa miidiyaa hawaasummaa hir'isa gatii hanga 83 Telegiraamii fi WhatsAppii fayyadamuudhaaf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 10 kuufama guyyaa GB 3 qarshii 55 kuufama ji'a GB 5 qarshii 80 Facebookii YouTubeen fi TikTokii fayyadamuuf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 20 kuufama guyyaa GB 4 qarshii 70 kuufama ji'a GB 10 qarshii 200 kuufamoota kana karaa Teleebir Super App yoo bitan kennaa dabalataa 510 ni argattu My Ethio Teleen mallattoo urjii 999 mallattoo riqichaa fi RD chat botiin argattu ittiin fayyadamtu paakeejii miidiyaa hawaasaa hunda mukuu baasa Ethio Telecom yeroo baay'ee gaarummaanii walleewwanii aadaa fi irreecha wajjin walqabatanii wallistaa barana maal akka ta'e hin beeku barana wallee irreechaa waan baaftee natti hin fakkaatu maaltu ta'e akkamittiin wallee irreechaa tun baasii naftee bara kana. Amma durallee waa baay'ee simirti salphata ture jechuudhaa fi amma albama guutoo jechaan jira. Amma gama sirba aadaa kana gara caalu ba'aniiru kan ijoolleef kenni jiru intala tokkoof gurbaa tokkodha. Sirbi lamayyuu beeroon dhiiseyyuu jechuudha. Sirba ati namootaaf barreessite. Barreessee anis muduraa gaa yaadi irreechaas ta'u yaada ayyaanaa yeroo baay'ee walumma tokkodha. Keessattuu irreechi hin beektaa irreeffachuudhaa waggaa waggaan dhufaa jijjiirama bara waggaa raafkiin immoo birraatti ce'uudhaa. Eebbisaa maalsaa aadaansaa waggaa dheeraadhaa fi tokkuma taa'aa dhufaa jira. Egaa amma sana amma ta'e ibsinee miti. Amma immoo karaa ijoollee adda addaa weellistoota adda addaatiin ibsaan jira. Ani guutummaatti amma gara albamii kanaatti waanta hin jiruufani egaa ergisaan jiranii wanti guddaa ergaamti isaa darbuudha yaadatan. Egaa ati wallee ayyaanaa wallee irreechaa wallee aadaati baay'inaan kan irratti xiyyeeffatu. Walleewwan biraa wallisuu danda'ee gaarummaan jaalala fa'aa wallisaa siin jedhu moo ati amma xiyyeeffannoon albamii keessisuma
kani ayana fi ada qofarati tiyefata amma adanu bada ke sanjiru sigale gamma gara sirbota kudani kudatokko ta recha fi maskala dowa murumurati kan ujitamani adam fakkatu male amba fakkenya fi sirbota namu safar fatani sadawu ada urumu farfatani sadawu innaka jirtute gar amma yatadiyam sirbota country gitaran kan tabatamani reggaestani gara urumu reggae urumu ke sabajira ichi kutan bayajira adan country legamna reggaes kamna want ritmin di benjiru urumu ke wani amma yatte tiyefate chura isma urumu ka busanati basu damale amma yesu tuntein basu natfakkat isuma style musicati ni jijirani basu ega guyana da guya yanati ayana qilletu ka bajamajira ayana fimmo wani walle ayana fta utokkomo me yonutti anama fakkenya fimmi walle ayana duri qille sejiran lekhana doddadatimu ke kollemo marjo kolle tabatu male waam ci sagar amanti wajjo le qabata da fakkata kana fimma ada sanan baye tintiye fanne sirbotu ma waanu mayyana jiwal qabatu ko yonu jette ayyan lak iyo she dare ni kan irecha tinu mo yanu nduma finta finta nduma fi ber sirbote bayani kan wale wanke sa keke sa kanjal yo she dare masgala gumna dare sirba ada baye do ma typical te da kan tifide hal adatin kan to jette sirbotan gammatti singli da male albumitti no jenne singli me kata ko kan te gammat to jette singli gara ko ani to gara ko ani to okay singli ko anje chu no rech ma fi masgala ratte chuda birra ratte chuda ega walle summani ayana jedu namoni tokko walle lo barresuni si walle suni si wan arti jewel kabatani kuni ayana matani sa guyana ta ayana wagati ayana jette amantamu wan namni of shakal si se fidu dande utokko damo ati akami isakami tamantati ela kana tifaka tani umara ni choda kenam tokko tokko njirata kennaychun amma namu why mot muzika to kombene na ritmin ben na maskelin ben okinnamu tinno mashi sagalin le qabate chul dalga wanta sana fudachu da fisitti ulfaatu jira tigale utuma namichi ku muzika ke sen senite kan jiru jira amma namu sana shakalti intraguchu fi yero gaba isti fudachu danda garu akkanatti fakkaatutti sababi tokkoon si keessa lixe sababi sanaan immoo ati fooyyeffatta fe'iinsa garu ganamuma si keessa bula yookiin yeruma tokko dhufee si keessa lixeeti sababi sanaatiiniti fooyyeffachaa yoo deemte dafteetti ba'uu dandeessa yoo caltittis garuu sin dhiisu yeroo qaba malee si gale amma fakkeenyaafi ati sila fedhii gitaara qabaanaan jette fedhi sanaati durumallee naasuftata si keessa jira si gammachiisa garuu yeroo laachuu fidhiista si keessa an badu yeroo nitti si keessa lixeessan immoo situ beekaa yookiin immoo dingata ta'uu danda'a egaa amma kennaama keessana yookiin immoo fedhii keessanati fooyyeffattee guddistee gara wayiitti baatirraa kan hafe ayyaana kennaa ganamaa natti fakkaata garuu sanas jechuuf dhibbaa dhibbattiin ulfaata shaakaltii wanta keessa jiruuf atigaa
kanan kana si kaasee fi wallisuu qofaa yookiin meeshaalee muuziqaa taphachuu qofaa miti ati taatummaadhaanis immoo fiilmii mo'aa jedhamu irratti hirmaattee jirta. Achirrattis immoo dandeettii taatummaa olaanaadha kan itti agarsiiftee yerootti shaakalaa jirturraa ka'ee waan hin beekuufi. Gama aartii taatummaa kana itti fufuu yaada qabdamoo tokkuma hojjettee dhiiste immoo kan biroollee hojjechaa jirta. Maalitti jirta gama sana? Waan fiilmii sanaas achumaa yoo nutti himta. Akkuma tasaa yeroo sana kan leetri na filattanii fiilmii beekii uumaadha. Fiilmii beekii uuma. Inni akkasumatti iddooma sanaaf hin ta'a jedhee siyyuu natti fakkaata yeroo sana kan qulqullamne warra sana waggaa 10 ta'a akkas. Waggaa 10 ta'uuf deema. Garuu fedhii fiilmii nan qaba. Ammallee hojjechaa jira. Amaariffa tokkos hojjechaa jira. Dhugaa? Oromiiffas jira. Citaama citaa ka'aatti deddeebi'aa jira. Isa Amaariffa sana amma dubraallee deemnee waraabamnee turre. Sababni ijoollee wanta adda addaa irratti waliin gallee fi xinnoo gidduutti dhaabbatee jira malee gara xumuruu tureyyuu. Malee fedhii isaa nan qaba. Haalli isaa mijoofnaan filatamnaan. Fuuluma keeyyuu gaafa laalu namni nama aartii wayii tokko nama fakkaatu wayiiti. Areedni kee baay'ee bareedaadha. Areeda kee kunuunsitaa. Rifeensi kee immoo kan warra aartistootaati. Rifeensi kun kan aartistootaati moo kan guduruu harmootti moo? Maaliif namoonni yeroo baay'ee aartii keessa seenani? Maaliif rifeensa isaanii guddisu? Amma fakkeenyaaf warri muuziqaa hojjetan yeroo baay'ee halkan hojjetu. Yaannoo isaaniitti hojjetaa. Halkan yeroo hojjetanii yeroo wanti daddabarmaa dhufu rifeensa isaaniifis qaama isaaniifis yeroo kennan hin ciisu hin ka'u waaxinnoo immoo afaan kaatan immoo itti deebi'u utuma jedhu rifeensi guddachaa deema jechuudha. Amma karaa keenya immoo ilaalte ani durumaan nan hawwan ture ijoollummaa makootii kaase. Tokkoffaa guduruu gaafa jedhanii waamata ayyaana wayii qaba. Waanuma addaa wayii tokko qaba. Waanuma addaa wayii tokko qaba. Akka aadaatti jechuudha. Namoota ajjeesan jiru ajjeesan yaadatti hin beekta. Karaa sana waliin qabatiin ta'ee kun Oromoo keessayyuu aadaatiin jira dur. Yeroo tokko kan warra Jamaayikaatii jedhanii namoota falman baay'ee argee. Waggaa 8 natti fakkaata. Gadaanii baalliin Gujiitti gadaan yeroo baallii walitti dabarsanii nama akka kee kanatti rifeensi isaa guduruu akkasii qabuun arge gaafadheen tureef gaaffii godheef hin ture. Kun aadaa keenya abbootiin keenya duriyyuu akkasuma godhuu jedhan. Garuu kunuunsi isaa sitti hin jabaatu akka kanatti rifeensa? Amma irraa mureen malee baay'ee dheerata ture kana caala. Kunuunsi isaa. Kanuma keetti garuu rifeensi kun dubartoonni fa'a goggoodha. Laakki. Wiigii yoo qabaate jedhe. Wanta kun qabu. Kanuma keetti. Numa dhiise waggaa 4 shanarraa akkasii. Sababii tokko nan dhiise achumaan dhiise. Amma nusitu. Nusitu dhiiste hin ta'a. Hin ta'a. Dhugaa. Garuu kunuunsi itti baay'is ta'ee jennaan hin ta'u. Kunuunsi amma dubartoota hin guddata naachuraalii. Garuu kunuunsu waa dibuu, waa ittiin gubuu, waan gubaa oolu, waa gochaa oolu. Amma rifeensa maraatu argiteetta. Okii warra karaarraa kan. Bareedu. Baay'ee bareeda. Fiilmii sana irrattis akkuma kanatti turte miti. Akkuma kanatti ture. Maraatummaa sana yoo of keessaa qaba. Maraatummaa sana of keessaa qaba. Ammayyuu waanuma akka ayyaana wayii marama akkasiidha nama rifisuunis. Si galee rifeensichi waa harkisaa jira jechuudha. Waan aartii waan muuziqaa irraa yoo as deebiin immoo ati ogeessa konkolaachistoota leenjisu yookiin immoo leenjisaa konkolaachistootaati. Isa kanas immoo yeroo namni heeyyama konkolaachisummaa baafatu jalqabee warruma baafatee dadhabes immoo yeroo baay'ee waliin hojjeta. Ogummaa kee gama sanaanoo hammam uummata kanaaf bu'aa buuseera konkolaachistoota balaan geessisne hedduu uumeera jettee yaaddaa? Egaa waan hundumaatiin of jajuun ta'e malee waan baay'ee buusneera yaada. Kanarrammoo fiidbaak namni sii kennu jiraata. Amma ammaatti illee kan dhufanii na gaafatanii na wajjin maatii ta'an jiru. Egaa maalitti fakkaate yookiin konkolaataa yookiin immoo barnoota duwwaatu hin ta'in kan amma balaa kana saaxilaa jiru. Balaadhaaf nu saaxilaa jiru lubbuu baay'ee kan gaaga'aa jiru qabeenya baay'ee kan gaaga'aa jiru hundumtuu sababa amaladha.
amala beekta behavior amma santu nam masatu amala daba argitawote injarjara infiga keesatti munu tokko tokko mo jarjarti keesabeyu gab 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 sedambe akuma balam ofirra ka asifiga qalbi nawa akwan namidu banisa ariyajiru yeroti wanto ko yero saati fayedame waguchura yero dabar sifigu barbada e kanaratti mo abban qabeynya setu jarmiyam teddedalle akasan figani wagu dan barbadu male akasan defani orisana gashani wajitan barbadu male balar alle kasan abotin qabeynyas bilbil e sege setmal amma yona malu jetta amma jimaa dafin figa ganama galu qaba e ashagilti dafin figa ganama galu qaba fon le ganama sangalli ganama figa undum tum figa ganam sigale saabu demunci sagalgal modake balarra bo gara charu galgal arki saddeetami afrikantu bala galgal dakani kani mudacha jiru kunimoga nammi saati saati boqate saati saati ojjete barno tasa sirri to jirro shatanan baaye baaye gadibu dandaadi yaad ka kanarato jechan ture amma simmo professional kan jiramu barno ta baraddeera isaslenji sanjilechu okay namonte akasani sirri to fudanda wow namatte to laga guyanara guya ayyanati guya ayyana kanani mo balan trafiki kamiyu lubuna marakan genyi nunsi amsa kenya dabarsina ega mandolini ketinimo walle won ayyana aftata ani to kutukomo walin yo tabanne mal sitifakkat natti to la amba karabito yadenno yes okay artisti tato garuma hunde kesuma ayyana wagga kan qille barakuma lama fi kudaja kana kesuma kenya tate nolin wan argamtef fatu sinjenna gara fulduratti mo albami sirra egnu mo gaf albamin ke bo mo walitti devine wan albami kera kan hasof nota galatar gadul fat sinis ne abdaini ke wajjani ayyana ke ratti kesuma na gochu kesenif gamadasho wegwesi kamera kes biron kes muntu baqo sinaybis ega charra kanani mo bagayya nagesani jechu kan barbaddo yojrate ani ummata mayana kille kana kabajunduma ummata biye kana kisse jiraatan kristana satan islamis bagaguyar ratini waqiyo singe jechu barbada ummata mamara ayi muntu bagayesa addunyan kun bo jilma nama gati da dabbisa namni lammi rafagate biya sarra godane ogumma fi dande ti kabunjire nya sajiji du tattafat ka
Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyyasaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. TikTokiin bashannanaa dhimma ooluuf, Facebookiin dubbadha, YouTubeen odeeffannoo fi bashannanaaf banta, WhatsAppii, Telegraamiif daataa dabalataa gammachuu siif laata. Itiyoo Telekoom kuufama addaa miidiyaa hawaasummaa hir'isa gatii hanga 183. Telegraamii fi WhatsAppii fayyadamuudhaaf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 10, kuufama guyyaa GB 3 qarshii 55, kuufama ji'a GB 5 qarshii 80. Facebookii, YouTubeen fi TikTokii fayyadamuuf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 20. Kuufama guyyaa GB 4 qarshii 70, kuufama ji'a GB 10 qarshii 200. Kuufamoota kana karaa Teleebir Super App yoo bitan kennaa dabalataa 510 ni argattu. My Ethio Teleen mallattoo urjii 999, mallattoo riqichaa fi RD chatbot ni argattu. Ittiin fayyadamtu paakeejii miidiyaa hawaasaa hunda mukuu baasa. Ethio Telecom. Bakka qalbii fi ijji keessanitti boqotu. Akkuma ol seentaniin sagaleewwan uumamaatiin fayyaa fi nagaa kan miireeffattan, hospitaalli waliigalaa Keerlaand tajaajiloota fayyaa hunda bakka tokkotti isiniif kennuuf qophaa'een jira jedha. Meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa fi ispeeshaalistoota bebbeekamuun kan guute fayyaa fi dhibamaa kan walitti araarsu, hospitaalli waliigalaa Keerlaand teeknoolojii baraa faana dha'uun yaalii baqaqsanii hodhuu tokko malee cirracha kalee fi hadhooftuu irraa dhukkubsataa walabanii baasna jedha. Wal'aansa dhibee kalee fi onnee akkasumas narvii fi kaanserii dabalataan dhibeewwan keessoo adda addaa fi dhibeewwan mormaa olii wal'aansa lafee tajaajila kalee dhiquu akkasumas wal'aansa balaatasaa wal'aansa gadameessaa fi wal'aansa daa'immaniif tajaajila gammachiisaa kan kennu hospitaalli waliigalaa Keerlaand bakka ciisichaa baay'ee mijataa maatii fi wal'aansaaf akka tolutti ijaarameen qophaa'ees ni eegaa jira. Meeshaalee endooskooppii fi kooloskooppii, laaboraatoorii fi paatoloojii ammayyaan ogeessota ciccimoon guutame, dhaabbilee adda addaaf gatii madaalawwan tajaajila liqii kan kennu hospitaalichi bakka dhibamaan fayyaa isaa itti barbaaddachuuf filatu ta'ee jira. Teessoon keenya daandii ayyar xeenaarraa gara sabbataatti geessu nook addabaabaayii Abbaa Gadaa cina. Hospitaala waliigalaa Keerlaand bakka hafuura fayya qabeessa itti baafattan. Yani wagan murufe sirba ragada ambuye nama budisu kamnada Yani wagan murufe sirba ragada ambuye nama budisu kamnada Egan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin nuti artist taatoo akkasumas immoo ogeessa muuziqaa Gaarummaa Hundee waliin taasifne kan guyyaa kanaa fi kan ayyaana qillee kana fakkaatu ture hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jecha torban qophii biraa qabannee walitti deebina hanga torbanitti nagaatti.